dagan kenye sinifa bayetu akam jirtu kabajamtu ta kenya kopi oro saitek walte insa abata ita science fi technology oromia fi obinni wali inta un kan simbran genyu jalkam nijram kopi kenyan imma kalaka farara ma bifu fi ta odan gala biklota bifu dan dawrati ti fi nijra nolin tram fedi fi ka kom sioji kalaka rati derga gone chalaki sisa jiran yero da gar yero ti dabala jiram barsisa gurme sa go bana hola jidama university rct barsisa dam yero ma kana ugu ma barsisu ma nchinati kalaka farara ma bifu fi ta odan gala biklota bifu dan daw kalake jiram kananis kalagni kalaka murakko hawaz dinagde jiddo gale sa kanta sifate ta u qabachu qabajechun barsisa gurme san amam eka kalai to kalaka mun dura rakkoo tu beekamu qaba jechuudha. Rakkoon kun maalidha yoo jenne rakkoo gurguddootu uummata kana keessa jira jechuudha. Hawaasa kana keessa jira jechuudha. Rakkoon kun maalidha tokko xaa'oo dhangala'aa ta'ee akkaataa qoricha itti biifuu hin dandeenyedha jechuudha. Xaa'oo dhangala'aa ta'ee yookaan immoo xaa'oo dhangala'aa ta'ee qoricha biifuu hin dandeenyu. Fakkeenyaaf amma qonnaan bulaan keenya xaa'oo dhangala'aa ta'ee kanatti naqee akkamitti qoricha biifuu danda'a? Tokkoffaa qaama isaa wajjin kontaaktii waan qabuuf xaa'oon sunii waggaa 10 waggaa 5 booda kallattiitti kaansarii ta'ee qonnaan bulaan keenya harka miilli hidhamee taa'aa jirutu jira jechuudha. Tokko rakkoo kana fura jechuudha. Inni lammataa immoo boqqoolloo fakkeenyaaf boqqoolloon amma yeroo ammaa kana naannoo Rift Valley yookaan biyya keenya keessatti tashmuwarm yookaan hotwarm kan jedhuun attaak ta'aa jira jechuudha. Maalifiini boqqoolloo san immoo yeroo inni abaaboo baasutti yookaan sadarkaa filaawar isteejitti raammoon geerri kun qaba. Sadarkaa hojjaa keenyaa olitti boqqoolloo sadarkaa hojjaa keenyaa ol ta'etti akkamitti qoricha biifuu dandeenya? Akkamitti xaa'oo biifuu dandeenya? Yoo dirooni fayyadamne malee biifuun hin danda'amu. Garuu inni kun waayilii waan ta'ee fi haala salphaadhaan biifuu danda'a. Tokko raammoo geerri rakkoo raammoo geerri boqqoolloo nyaattee balleessitu san filaawariin obade oomishni kennamu hin jiru wanti sun kallattumaan horiidhaaf agadaa afaamama oomisha dhalataa jechuudha. Kanaaf tokko qoricha raammoo geerrii sadarkaa filaawar isteejitti yookaan sadarkaa boqqoolloon abaaboo baasutti boyii keessa oofnee qoricha biifuudhaaf nu gargaara jechuudha. Dabalataanis kalaqni kalaqamu hojii humna namaa hedduun hojjetamu hir'isuun yeroo gabaabaa keessatti tajaajila kan kennu ta'us qaba. Meeshaan kun humna nama afurii bakka bu'ee biifuu danda'a. Amma meetira isaa asii ka'ee haga achi ga'u noozilii 12 ofirraa qaba. Humna nama afurii haga 10-15 bakka bu'uu dandeenya jechuudha. Adjastimentii qaba jechuudha. Noozilii kana baay'isuu illee dandeenya, hir'isuu illee dandeenya jechuudha. Inni kun immoo meejeremantii mataa ofiitiin safaramee kan hojjetamedha. Pireejerii waayilii kanaatti wal qabateeti. Maashiniin kun akka qonnaan bulaa keenyaaf tolutti maanuwaalii fi mootoraayizidii jechuudha. Sadarkaan nuti amma irra jiru awutomaatikii hojjennee osoo jirru garuu sadarkaa maanuwaalitti sadarkaa qonnaan bulaa keenya beekumsa qonnaan bulaa keenyaa wajjin sadarkaa deemuu danda'utti kan hojjetamedha jechuudha. Kalaqni barsiisaa gurmeessaan hojjete kanaan namni tokko guyyaatti lafa hektaara 10 ol irratti xaa'oo dhangala'aa ittiin biifuu akka danda'us himeera. Namni tokkichi guyyaatti hektaara 10 ol xaa'oo dhangala'aa qamadii ta'uu danda'a, boqqoolloo ta'uu danda'a, oomisha kuduraa muduraa, oomisha hortikaalcherii ta'uu danda'a, biifuu danda'a jechuudha. Hektaara 10 ol namni tokkichi pestisaayid gochuu danda'a, keemikaala ta'uu danda'a, akkasuma immoo oomishoota faangasiidhaan amma fakkeenyaaf yeroo tokko tokko qamadiin gahee sadarkaa abaabootti waagiidhaan qabamee faayidaa dhala ta'a jechuudha. Sadarkaa immoo sanitti qonnaan bulaan keenya kan iddootti baatee qamadii keessa deemee biifuu hin danda'u. Kanaatu maashiniin kun garuu yoo qonnaan bulaan qabaate sadarkaa sanitti qoricha waagii san haala gaarii ta'een biifee oomisha silaa guutumaan guutuutti baduuf ture san walakkaan kan sababa dhukkuba waagiitiin yookaan fangasiitiin hir'atu san maashina kana fayyadamnee pestisaayid goonee oomisha keenya argachuu dandeenya. Kalaqni farra aramaa biifuu fi xaa'oo dhangala'aa biqilootaa biifuu danda'u kun hojjetamee hojiitti jijjiiruuf waggaa 4 fudhateeras jedha barsiisaa gurmeessaan. Maashinni kun hojiitti bahuudhaaf hojiitti seenuudhaaf waggaa 4 ol natti fudhatee maaliif jennaan fiildii baagnee piraakitikaalii goonee qonnaan bulaa keessa deemnee pestisaayid goonee bakka garaagaraatti egzibishinii garaagaraatti irratti agarsiifnee waa hunda keessa darbee sadarkaa kanarratti sadarkaa pirootaayipii darbee sadarkaa rukuupii darbee sadarkaa oomishaarraa fiildii baanee sadarkaa itti amma qonnaan bulaa keenyaa ani kalaqe kana haala itti uummatatti baasaa jirutu jira jechuudha. Kalaqa kana ittiin biifuun duraa fi yeroo ittiin biifamus wantoota xiyyeeffannaa keessa galfamuu qabus akkas jechuun himam. Qonnaan bulaan keenya kanaan dura akkaataa itti qoricha biifuu qaba jechuudha. Mala aadaas ta'uu danda'a, teekinooloojii xiqqoos ta'uu danda'a. Teekinooloojii xiqqoo qabu san immoo akkamitti gara teekinooloojii innoveeshiniitti fiduu dandeenya?
farmers indigenous technology how to appropriate technology innovation akamitti bekumsa qonnaan bulaan keenya qabu sarratti dhaabanne akkaataa itti technology qonnaan bulaa keenya wajjin wal simu technology geography biyya keenya wajjin wal simu san kalaqutu nurra mala jechuudha inni sun yaada kanarratti hundaa'e maashiniin kun kalaqame meeshaaleen biyya amma digitaalaas biyyoonni ta'an biyyoonni gurguddatan baay'eenii dirooniidhaan fayyadamu dirooniidhaan immoo qonnaan bulaa keenya dopesticide godhaa jenneeni xiqqoo haga tokko itti ulfaachuu waan danda'uu fi meeshaalota akkanatti awutomaatik ta'an kana sadarkaa maanuwaal irraa gara awutomaatikiitti hidha fiicharitiin teekinooloojii kanaati kanarraan immoo gara dirooniitti darbaa jechuudha qonnaan bulaan keenya amma sadarkaa maal irra jira qonnaan bulaan keenya gaafa jennee sadarkaa naaspaak kan immoo isa marcaa kana iddootti baatee biifuurra jira kan iddootti baatee biifuu kanarraa gara waaliitti waalirraa gara motoraayizidi waaliitti motoraayizidi waalirraa immoo gara otomaatikiitti otomaatikiirraan immoo gara dirooniitti akkas akkas adeemsa adeemsan teekinooloojii kana barsaarraa ammatti immoo qonnaan bulaan keenya meeshaa teekinooloojiin kun itti tolee maanuwaaliin kun haala gaariitti yaalatee isa kana kalaqamee oomishan prototype darbee sadarkaa qonnaan bulaatti fayyadamurra jira. Gaafa biifuudhaaf deemnu left to right qaba jechuudha. Left to right jechuun fakkeenyaaf lafti ji'oogiraafii biyya keenyaa fakkeenya biyya faranjii hoo ta'ee lafti hundi walqixxaataadha lafti hundi lafa keessa mukni hin jiru. Amma garuu lafti keenya mukkeen baay'ee waan qabuufi akkamitti darbuu danda'a gaafa jenne gara bitaaf mirgaatti adjustment ta'a jechuudha. Bitaaf mirgaatti akkanatti adjust goone. Bakka san muka san darbuu dandeenya jechuudha yoo mukni gamanaan jiraate illee gamanatti adjust goone bakka san darbuu dandeenya erga bakka san dabarreen booda isa kana adjust goonet bakka san dabarree biifuu deemna jechuudha kanumaa walqabate forkii qabaa dhoqqee keessallee deemuu danda'a dhagaa amma kuni qamadii yookaan boqqoolloo sarara faca'ee fi waayiliin kana waayilii sadii jira gommaan jira forkii kan jedhamu jira. Waa sadii qaba jechuudha gommaa sadii qaba asirratti immoo saffisaa fi humna isaa kan baay'isu jira jechuudha inni guddaa sistemni guddaan bakka kana jira humna marcaa kana sistema baay'isutu jira jechuudha fakkeenyaaf yoggattuu bakka deebi'uun kan ofirra deebina. Fakkeenyaaf yoggattuu bakka deebi'uun kan ofirra deebina. Guddaan akka nu biifuu danda'utti gochuu dandeenya jechuudha. Fakkeenya qamadii waagitiif kan ta'u kan biifaa turre amma immoo baqqoolloo irraa immoo geerrii qaddee hojjaa keenyaa ol kan ta'e akkaataatti pesticide biifuu dandeenya yookaan ammoo akkaataatti xaa'oo dhangala'aa ta'e keemikaala xaa'oo dhangala'aa ta'e daappii haa ta'u yuuriyaa haa ta'u sadarkaa filaawarii isteejiitti sadarkaa hojjaa keenyaa ta'etti akkaataa itti pesticide gochuudhaaf itti tajaajilamnuudha. Egaa sistemni kun amma hojjaa keenyaa olii boqqoolloo keessa bu'ii boqqoolloo keessa deemaa bu'ii boqqoolloo keessa deemaa egaa akkanumatti haala salphaa ta'een bifaa deemachuudha hojjaa keenyaa ol kan ta'e bifa kanaan. Bifaa deemna. Xaafiifaa qamadiifaa yoo ta'e immoo waan isaa hunda gadi siqsine biifuu dandeenya sadarkaa kanatti inni kun adjastimentiidha adjastimenti jechuun akka inni raggab zaggab hin jenne akka walqabee dabil pestisaayid akka hin gooneef nu tajaajila isa kana sadarkaa kanatti gadi siqsine biifuu dandeenya. Gaafa san kuni as duufan dhufee sin kennaafi
chiboda sistema amma sistema kamadite yokan immo isa lafatti gadi kamle bif nu sanjechu af nu tajajila sakana mo utuba devna حالا كنان بفادي مايت غما جوجي كلا كاي ساب دي غرسي يونيفرسيتي ارسي فيك امولين برو ساف تاسن ادو غودا كقبانيس دوباتام دي غرسي ناف غودامي ارسي يونيفرسيتي كوفا ارسي يونيفرسيتين دوغار بچودف هوندوما اولي بريزانتي ارسي يونيفرسيتي دكتور دوغما دنيا enyu macala galate fachu marbada malifin kalaini kuni wagga furnut frade chu prototype rai galle workshop isat rai galle qorando me jerewan tisat rai galle haga product tikau dafi halkani guya nagar gara kan turan presenter university doctor duguma dunya mundu mal galate fachu marbada akasuma mo wanda sa technology romia e want to kun patent rai ti akati bahu fi akasuma mo abuti ibnya wajin akolitu dufni kalaini kun sararka product ti akachuf waldan tatafin والداسة تكنولوجيا روميا وكان واقون قدو هوجي خلقا دابلي برنو تاولانو كي ستوجي تمن سرركا اگر سيساف كوبي سورة دربي سرركا ومشاتي جي جيرون مالا فرماتا تاو اكا قبن برسزا قرميسان هميرم وانتي سدركا بروتوتايب توكان وركشوب توجي تمن دسكتوب رجرا مالي پروداكت توانتي جيرا من جيرو چودا مالفين يونيورسيتو هندا كي ستي وركشوبي بغرغرا تو جنة جرا يونيورسيتو نوتي كي ستو جنة كي ساف كنية فامبو يونيورسيتي كي ستي ماشونو تو مراسو جنة ومتا برا كان غاهن جيرو akasuma mo walaga university ke set fakenya dembulolo university ke setti amanuel fajinelle collaborate tani fakenya amanuel le side system reto jeta kan korche bif fi kan madabara bif reto jeta jira inne sunga drone da jechuda so walitu dufne ye ali to jeta jeta jiru jira sarka workshop it wanto jeta jiru jira sadarka yadet wanto jeta jiru jira akata qonna bula kenya tulut akata bikum qonna bula kenya walchuwot wanto jeta jiru jira ega wano jenne kana sadarka workshop itti jira male ummatatti gadi busanjur amma fakenya fgaru akars university mashino tagara ibashani oli mashino makana kala ine qonna mutoto sanyi midani ba isanif kenni ne jirre chu dagar garta arts university tin ba ifne qonna bulaf kenni ne jirra warra waldam da sanyi ba isanif chu walda daf kenni qonna bula in kenni chu qonna mutoto warra humna qamanif warra masiba walla qamanif model qonna mutoto modeli warra tarif kenni ne jirra kanafi university gurguddo university babayani technology gurguddo farka gabe chu sarka workshop ti technology gurguddo farka gabu technology gurguddo kana mo sadarka umshat sinani ummata rap sanjira yechu sararku workshop ti sarka prototype to jetani workshop mo kaisa jira gafa exhibition sai nagar sisu gafa agar sa to prototype sai nagar sisu garu sadarka umshat jirame wanti qonna bula bira gahu hinjiru yechu kala qafarra arama bifu fi taw dangala biklo taf bifu dandaw mu tanno ammatin milkaye kanas gara fulla durati kam babalisu taw zdubatam mashino ta kan sirriti bayise mishalin domestic product de wan tere biya makisati wan umshan mu fi bakka afrishanit kan umshan mujira an assemble gode mota biranga udafi kopiya kasin qaba akasuma mo sadarka kan ramo technology bekumsa technology sadarka kan raqo namuto sadarka kan darbani automatic kan take nina jachu automatic jachu ni wa hundo officiative kan adjust to jachu pressures kan godu kana student university wajin mo hojja chajira especially professor girma garba sambat kan jeda ma wajin ni automatic kan tae isasan ille kenu tijira isasan dura kenne qonna ambulan bi kun sawjin hammatu ku wanda dabe fi kana tijira jachu da ega amaf sarka technology omshati fi sarka workshop derbe prototype derbe sarka omshati jira kanaf gargar si ojrate mashine kan sirati baifne qonna ambulan branga of copper jira jachu da dargaggoni hala mijata fit ye fanno amma hoji kalakaf kenna majru hubachun fedi fi dandeti hoji kalakaf qaban qaba taman agar si sun rakko hawasa sani furu qabuz jachun barsa gurme san amiram dargaggoni kenya malif jannani ya na manam ni sitra fu rafini kha ijani yachun nama baayet umri daga guma kanatti wan baayet si butu nda wan baayet sawatu nda ha yero kanatti mo yero ati tijiramtu yero irga guma ati wan tefi wan sila akabi etopia ti bi opportunity kam donjurtu biya franji ke sa wantun doje tamejira biya franji ke sa wantundi oje tamera stadium in standardin garagara planning wanti gurgudan oje tamera
rakoon tokko illee jiru biyya Faranji keessa, garuu biyya Itoophiyaa keessa rakkoo gurguddatu jira jechuudha. Rakkoowwan jiru kanaaf immoo furmaata gochuutu fala jechuudha. Biyyi rakkoo qabdu opportunity baay'ee qabdi jechuudha. Innoveetoroota yookaan immoo abbootii kalaqaatti yookaan dargaggootatti kan mul'atu qabu rakkoon kuni akka opportunity yookaan akka carraatti itti laaluu qabu jechuudha. So biyya kana keessatti rakkoowwan kana furuudhaafi wantoota baay'ee kan nuti hojjannee rakkoo sana itti furuudhaafi sadarkaa opportunity akka carraatti fayyadamne kan ofiillee itti jirre rakkoo hawaasa keenyallee itti jirre waan ta'eefi wanti uummataaf rakkoo innoveetoriitaafi opportunitiidha carraadha jechuudha. Kanaafi rakkoo hawaasa keenya agarre san hatattamaan yoo agarre rakkoo saniif furmaata hin ta'a jenne kenninee furmaata sanimmoo akka opportunitiitti fayyadamne deemutu falata. Barsiisaa gurmeessaan fedhii hojii kalaqaa ijoollummaan qabu guddisuun yeroo ammaa kalaqaan qabatamaan rakkoo ittiin hiikuun akka danda'amu qabatamaan mul'iseera kan jedhan yuunivarsiitii Arsiitti barsiisaa Kadir Amaariiti. Gurmeessaan amma odoo hin taane yeroo ijoollummaa isaa irraa kalaqa addaa elementar irraa kaasee jechaadha. As haga yuunivarsiitii keenyattis edaames meeshaalee adda addaa keessattuu oomishaaf oomishtummaa qonnaa wantoota guddisuu danda'an eegaluudhaan yaaluudhaan baazaarii fi egzibishinii adda addaa irratti wanta jechuudhaan agarsiisuudhaan akkasumas immoo dargaggoota biroollee kakaasuudhaan kilabii kalaqaa kan yuunivarsiitii keenya adda dureedhaan hojjechaa turuu isaa nan beeka jechaadha. Kanaaf iddoo adda addaa dorgommii adda addaa iddoo Finfinneettis godhamurratti adda dureedhaan kan dorgomaa ture. Kanaafis dhaabbata GIZ irraa yeroo tokko badhaasa argachuu isaan wanna yaadadhu jechaadha.